Nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u daawwattoota televizyiina mo'aa Waaqayyo abbaan keenya gargaaree guyyaa har'aa immoo dabalee nuuf laate. Namni nan du'a jedheef hin du'u nan jiraadha jedheef hin jiraatu. Akka fedha Waaqayyootti jiraata biyya lafaarra. Inni amanus inni namannes. Keessumaa nuyi immoo caalaatti eegumsa Waaqayyoo jala warri jirru gargaarsa Waaqayyootiin jiraanna gargaarsa Waaqayyoon baanee galla. Dubbii Waaqayyoo walii wajjiniin ilaalaa turre ammas ittuma fufna. Faarsaa Daawit boqonnaa 36 lakkoofsa 9 maal jedha? Burqaan jireenyaa baasu si bira jira. Kanaaf ifa keetiin ifa arginaa jedha. Torban darbe dubbii kana irratti waa dubbadheen ture. Ifa keetiin ificha argina gaafa jedhu maal jechuu isaati? Ifa isa kamiin ifa isa kam argina? Ifni kun walii lama. Biyya lafa warra tarii hin dhageenyefan irra bubbuta ishee isinitti himuu barbaada. Ifni addunyaa lafaa ifni uumamaa jira. Aduu faa urjii faa ji'a faa jechaadha. Akkuma kanaa ifni addunyaa afuuraas jira. Dukkanni galgala jira galgala dukkana nu bira akka biyya keenyaatti. Dukkanni addunyaa afuuraas jira. Amma ani waa'ee warra aduuf urjii naasaa miti. Ifa keetiin ificha argina gaafa jedhu ifichi isa kami? Ifa maaliitiin immoo argina? Waaqayyo kan nutti dubbatuuf kadhanna. Isa nagaa namaa laattu. Isa tasgabbii namaaf laattu. Isa simboo namaa laattu. Isa nama gargaartu. Isa araara namaaf laattu. Isa surraa keetiin nama dhoksitu. Dukkana biyyi lafaa guyyaa guyyaatti baatee deemu. Addunyaa afuuraa keessaa xiyyee balali'aa darbatamu. Guyyaa guyyaatti kan nooshitu galanni tola maqaa keetiif haa ta'u. Amma dubbii keenya achuudhaaf dhiyaanneerra suganuuf godhi. Yaa Waaqayyo akka halala guurruuf immoo nu gargaari. Dhandha nuuf haa ta'u, simboo nuuf haa ta'u, qabeenya nuuf haa ta'u, uffata nuuf haa ta'u, ijoollee dhala maatii nuuf haa ta'u, dubbiin kee waan hundaa namaaf ta'a, fayyaa nuuf haa ta'u, nagaa nuuf haa ta'u. Inni nuyi dhageenyu kun yaa Waaqayyo dubbiin koo afuura jette. Dubbii keessa afuura ta'e kanaan nutti dubbadhu maqaa Yesuusiin ameen. Waaqayyo yerooma waaqaaf lafa uume callabboo gadi fagoorra dukkanatu tureedha. Garuu afurri qulqulluun bishaanicha irra socho'aa tureedha. Meekaati ilaala callabboo gadi fagoorra dukkanne jiraatu malee gararraasa ol aanaa garuu afura qulqulluutu jira. Inni kun dhimma dukka addunyaa afuuraaf addunyaa hamaa fi addunyaa Waaqayyoo ibsa malee waa'ee isaa ifa guyyaa fi galgala kanaa ibsa miti. Callabboo gadi fagoorra dukkanatu ture gaafa jedhu isa darbatame san seexanicha afurri qulqulluun garuu isarra hin balali'a yookaan asiifacha deema ture. Macaafi qulqulluun akka jedha biyyi lafaas waa tokko bifa hin qabdu boca hin qabdu waan ta'eef callabboo sanarraa dukkana jiradha. Waaqayyo immoo ifni haa ta'u jedhee ifni ta'eedha. Lakkoobsa afurirraa akka jedha Waaqayyo ifaaf dukkanaa gargar baaseedha. Waa'ee ifaaf dukkanaa yeroo ilaallu waa'ee aduuf waa'ee urjiin jechaa jira miti. Isaan lakkoobsa 14 booda uumamani. Inni kuni isa addunyaa afuuraati. Yoomumayyuun isinitti hima dukkanniif ifi waa walitti hin qabu. Waaqayyoos kaayyoon isaaf karoorri isaa inni jalqabaa inni xumuraa akka isaan walii wajjiniin hin jiraanne barbaada. Kanaaf dukkanaaf ifa gargar baaseedha. Meesuma biyya lafaa kanallee ilaalaa. Galgala ji'aaf urjii na iftu guyyaa immoo aduu na iftu dhee Waaqayyo ifa sanaaf dukkana sana gargar baase. Dukkanuma irratti illee isuma halkan dukkana irratti illee haxinnaattu malee urjiidhaaf ji'atifa. Isuma irratti illee aangoon jira jechaadha. Amma jireenya kee keessatti dadhabaa ta'uu dandeessa. Hin amanne taate Waaqayyo gaafa si gargaaruu barbaadu dukkana kee irratti ifi haa ifuudha. Ifni sun immoo bara baraan dhaabbatee hafa. Sagalee Waaqayyoo bakka torban har'aa dhaabbanne jalqabna. Giyaaz addunyaa afuuraatiin geggeeffama. Elsaayi Giyaaz addunyaa lafaatiin geggeeffama. Kanaaf isa biyya lafaa argee naanaan abbaa ija isaa baniif jedhee ijji banamee fi warra samii kanarra totochoo farda abiddaa argeen jedhe torbanarra. Aggaar immoo hanuma
biyya lafaa kana argiti waan ta'eef inni addunyaa fuuraa jalaa dhokate mucaa ishee iyyuu gattee abdii kutatte du'a isaa ilaaluu irratti irraa fagaattee teessee Waaqayyo immoo dhaqee Aggaariin burqaa akka isheen argitu ija ishee baneedha. Jaamaa turte miti. Addaamii fi Hewaan ija baname gaafa jedhamu addunyaa fuuraa keessaa addunyaa foonitti gad deebi'an. Giyaas ija baname gaafa jedhamu addunyaa foonii keessaa addunyaa hafuuraattas ol deebi'e. Dhaggeeffadha. Waaqayyo ija kee gaafa sii banu waan sodaattu hundumaatu si dhiisee baqata. Dhukkuba isaas hin sodaattu, rakkina isaas hin sodaattu. Waaqayyo jireenya kee ifa isa waaqarraatiin gaggeessa. Waaqayyo ifa yoo jennu Waaqayyo iyyee ifa. Ijoolleen isaa ijoollee ma ifaati. Wangeela Yohaannis gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka dubbatetti boqonnaa 8 irraa ani ifa biyya lafaati jedhe. An ifa biyya lafaati jedhe. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 irraa akkas hin guutuu dubbifattan hin barbaadu. Isin ifa biyya lafaati jedhe. Dhaggeeffadha. Sababa ati jirtu ollaan kee nagaan bule akkasitti amani ati sichi. Sababa ati jirtu ollaan kee eegame. Sababa ati hin kadhanne, sababa ati hin jirreef ollaan kee jeeqama. Sababa ati jirtu seexanni naannaa kee hin jiru. Sababa ati jirtu addunyaa fuuraa keessaa baate seexanni naannaa kee irratti mo'uu danda'a. Ati ifa biyya lafaati. Kiristoostu jedhe sagaleen kun kan jijjiiramu miti. Waaqayyo ifa dukkanni matumaa isa bira hin jiru eeggii jedhe. Dhaggeeffadha. Akkaataan nuyi itti jiraannu akkas ta'uu qaba. Ani ifan keessan jira jecha namni obboleessa isaa jibbu yoo jiraate inni ammayyuu dukkana keessa jiraayedha. Ergaa Yohaannis dura boqonnaa 2:9. Ifa keeyyan jiracha nama jibbuuni sobada kun macaafi qulqulluun hin eeyyamu. Nuyi abbaan keenya jaalala yoo ta'e nuyi ijoollee jaalalaati. Lammaffaa boqonnaa 2:11 irraa namni obboleessa isaa jibbu nama akka isaa biyya lafaarratti dhalate kan jibbu ammayyuu dukkana keessa jira waan ta'eef waa'ee ifaa hin beeku. Maaliif dukkanichatu ija isaa dhoksee jira waan ta'eef akkatti ifa kana arguun qabu. Jibba baachaa, hamii baachaa, maqaa namaa nyaachaa, maqaa namaa balleessaa, dhala namaa ulfina Waaqayyootiin uumameef iddoo dhowwachaa nan jira kan jedhu yoo jiraate macaafi qulqulluun inni of sossobayedha. Waaqayyo miti. Waaqayyo hin sossobamu waan ta'eef. Maalumaaf waamamne jalqaba yoo jettan Phexros lammataa boqonnaa 1:19 irraa akka jedha. Ammas dubbii raajonni dubbatan kun caalchiseenuuf cimee innis hamma booruun baqaqutti bakkalchi garaa keenya keessatti ibsu hamma ba'utti dubbii kana akka ibsaa iddoo dukkanaatti ifuutti yaadaan duukaa yoo buutan gaarii gochuu keessaniidha. Bakkalchichatu fuula keenya ibsa miti. Haasaa keenya keessa garaatifa. Keessi garaa ifnaan bakkeen ifuun dirqama. Macaafa keenyaa boqonnaa 5 irraa akka jedha boqonnaa 4:5 irra jira. Namni garaan isaa gammadu fuulli isaanii faayedha. Namni fuulli isaa hidhaa amma barbaadan jedha keessa isaatu dukkana. Kanaaf dukkanni gara bakkeetti achi dhufe. Kanaaf keessiif bakkeen wal fakkaachuu qaba. Obboleessa jibba namaaf dhagaa kaa'a, namaaf eeboo kaa'a, nama ajjeesuuf qoqophaa'a. Ani Waaqayyo na jaallata, Waaqayyo nan beeka jedhee of sossobaa jedha. Akka jedhe idduma silaan isiniif dubbisaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 8:12 irraatti ani ifa biyya lafaati kan ana duukaa bu'u ifatu isaaf ba'a malee dukkanni matumaa isa bira hin ga'u jedhe gooftaan Yesuus. Anatu ifa kan na duukaa bu'u dukkanumatu bira hin ga'u anatu ifa waan ta'eef. Lammaffaa boqonnaa 12:46 irraa dukkanni akka biyya lafaa keessa hin jiraanneef ani ifa ta'e dhufeera jedhe gooftaan Yesuus. Isa dhufe kanatu ifa biyya lafaa godhee si gadhiise gatii kee kaffalee cubbuu kee sii fudhatee abaarsa kee fudhatee hankee kan ta'e hundumaa fudhatee kan isaa kan ta'e hundumaa sii laate
Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 ulfinatti naa laattee isaaniif kenneera jedha. Jaalalatti na jaallattee isaaniin jaallatteettadha. Ilaa isa kansa hankeewumtu hin jiru. Nuyi geema Yesuus Kiristoos hojjete keessaa tokkoyyuu hin qabnu. Qabaachuus immoo bara baraa nuu hin dandeenyu. Kanaaf ifa kanaaf gatii kaffalaa biyya lafarra akka jiraannuuf Waaqayyo nu waamee jechaadha. Akka jedhan al tokko ifa jechuun jireenyaa isiniin jedheera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10:24-25 yoo laaltanii Fariisota, Saduuqota, warra caaftota dhufeeti. Ati Kiristoos moo miti? Maal amma yoomiitti shakkiidhaan nu tursitaa? Si yoo ta'eef nutti mennaan Iyyasuus akka jedhe. Wantan hojjedhu eenyummaa koo yoo isinitti himu ta'ee an dubbadhe iyyuu isinii hin galu jedhe. Anaan Yesuusi, ana masiinutu jedhee hin fudhattan. Maaliif jireenyadha ifi malee firoota koo haasaa miti. Ati amanaadha kan jedhamtu jireenyi kee yoo haasa'edha. Jireenyi kee hundaaf ifaa yoo ta'e. Jireenyi kee hundaaf yoo ta'e, hundaaf buddeena yoo taate, hundaaf bishaan gaafa taatu, jireenya keerra dhaabbataniitu namoonni waa'ee kee dubbachuu danda'u jechaadha. Namoota taasaa. Si taasaata miti. Ani kiristiyaana ani qulqulluudha jechuu man dandeessoti tasuma. Namatu waa'ee kee haasa'a. Ilaa mootota lammataa boqonnaa 4:9 sagalee Waaqayyoo akka jedha. Inni balbala keenya dura darbu kun nama Waaqayyoo akka inni ta'e ani beeka jettee dubartittiin sun amsuun. Kanaafuu lagalu nu gararraa jiraatu fooqii ijaarraa fi ani nama Waaqayyooti jechaa deema miti. Jireenya isaatu isa ibse. Lammaffaa Maatiyos boqonnaa 20:73 Phexros yeroo Yesuus qabame sodaatee dhokatee. Maaliif hafuurri qulqulluun dhufee jireenya isaanii hin geeddarre. Iyyasuus akka jedhe amma humnaan guutamtanitti Yerusaalem keessaa hin bayinaa ni jedhe. Humna jalqaba gaafa fudhate Phexros kun nama 3,000 miliyoona meeqa duratti lallabee 3,000 kan amansiise. Amma garuu humnichi ifichi waan keessa isaatii ganaa hin baaneef Iyyasuus ganaa wareegamee gatii kana kaffala waan ta'eef hin sodaate. Of dhoksuu barbaade akka jette dubartittiin tokko ati Yesuus wajjiniin deemaa turte miti jedhe baqate achis dhannaan elaa inni kun isa Yesuus wajjiniin tureedha jedhani. Miliqilaa kibbaaku ofa baaruu jalqabe ijaanu argee hin beeku aannis mataa isaa hin beeku iddoo tokko gaafa ga'u elaa inni kun isa Yesuus wajjin tureetti dubartiin tokkotti dhufte. Innaan miti jedhe ofa baaruu jalqabeedha. Maal ofa baarta? Dubbiin kee iyyuu si saaxila. Eenyummaan kee iyyuu si saaxila. Inni si keessa innatti wajjina deemaa turte eenyummaan isaa sitti darbeera waan ta'eef si saaxilaa of dhoksuun barbaadin jennaan isa Iyyasuus Kiristoos jedhe utuun daaqoon hin iyyin si'a 3 ganta sadhe yaadatee qalbii diddiirratee boo'eedha. Iyyasuusii wajjinii waan tureef amala Yesuustutti darbe. Hammam dhokachuu yoo barbaade dhokachuu hin danda'u. Kiristiyaanonni baay'een iddoo baay'ee gaafa dhaqan warra biyya sanaa warra iddoo sanaa wajjiniin walitti dhufuuf jedhanii of dhoksuu barbaadu. Eenyummaan isaanii garuu hin saaxila. Maaliif isa nu irraa harmaanne sanatu eenyummaa keenya gadi baasee nu mul'isaa jechaadha. Jechi tokko jira. Nama sin beekne tokko eenyummaa kee ibsuuf gaafa jettu jechi afaan Oromeeffaatiin jedhamu tokko hiriyaa kee natti himi eenyummaa kee sitti himaa jedhama. Hiriyaa kee natti himati. Nama bira ooltu, nama wajjiniin nyaattu, nama wajjiniin dhudhu, nama wajjiniin baatu, nama wajjiniin galtu. Natti himnaan eenyummaa kee sitti hima. Maaliif namicha sana fakkaata? Wal fakkaachuun keessa hin hafu. Namni Kiristoosii wajjiniin jiraatu isuma fakkaata. Ol qabaaf gadi qabaa hin qabu. Maaliif ifni eenyummaadha. Akka jedha sagalee Waaqayyoo. Waaqayyo ifa dukkanni matumaa isa keessa hin jiru. Isa jedhu isa dhageenye isa isinitti himnaa jedha. Yohaannis duraa boqonnaa 1:5. Tasalonqee boqonnaa isa duraa boqonnaa 5:4-5 irraa immoo akkana jedha. Isinii obboloota koo guyyaamti Iyyasuus kun gaafa dhufu akka hattuu isinitti hin dhufu. Isin ijoollee dukkanaa miti. Isin ijoollee ifaati waan ta'eef dukkana keessa hin jirtan jedha. Guyyaamti gooftaan dhufuyyuu har'a dhufaa bor dhufaa nu yaaddeessa miti. Ijoolleen ifaa ifa kee jiraatu. Ijoolleen dukkana kee jiraatu. Ijoolleen ifaa eenyummaa ifaa ibsu. Ijoolleen dukkanaa eenyummaa dukkanaa ibsu. Kanaaf abbaan keenya ifa taanaan ilmi ifa ta'uun dirqama.
abbaadha waan ta'e isin ijoollee ifaatidha. Yaaqoobis ergaa isa duraa boqonnaa 1:12 kennaa gaariin jedhee isa ibsu san abbaa ifaa biraa dhufedha. The father of light jedha Ingiliffaasa. Abbaa ifaa. Abbaan keenya ifa tanaan nu ijoollee ifaati. Dhaggeeffadhaa. Boqqolloon waggaa miliyoona meeqa jiraata malee boqqollummaa san geeddaru. Minaan biyya lafaati kun. Mee kottaa. Abbaan keenya inni waaqarraa du'aa taatanii utuu jirtanii jedha Efesoon boqonnaa 2. Kiristoosii wajjiniin jireenya isiniif kenneedha. Yooman fudhe beektu jireenya kan gaafan pheenxee ta'een fudhe miti. Gaafa Kiristoos naaf wareegamiin fudhe. Amma murteeffadheetti galuu kootu jireenya kana na keessaa baase. Namni namanne teesseellee na dhaggeeffachaa yoo jiraate gaafa Kiristoos du'e jireenya sii kenname siif. Itti amanuu diduu keetiif sagaleen Waaqayyo akka jedha. Itti namanne waan ta'eef ammumaayyuu itti faradameera. Firdii ganaa gaafa Kiristoos dhufu eenna miti. Jireenya bara baraa ganaa gaafa Kiristoos dhufu eenna miti. Nuyi jireenya bara baraa keessa jirra. Waa'ee mootummaa Waaqayyoo utuu dubbatu Gooftaan Yesuus akka jedhe mootummaa Waaqayyoo ammayyuu isin gidduu jirti isintu nu banne malee. Eewudha mootummaa Waaqayyoo Yesuus inni mootummaa Waaqayyooti. Nuuni abbaan keenya ifa dukkanni matumaa biran jiru taanaan eenyummaa isaati waan ta'eef ijoolleen ifaa lammata kan dhalatan jechaadha. Waaqayyotti dhalatan. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:13. Warra isatti dhalatanii dhiigatti foonitti yookaan fedha dhiiratti dhalatan mitiidha. Isaan Waaqayyotti dhalatan jedha. Dhaggeeffadhaa. Sanyii hin banneef sanyii akka jiraatutti hafutti dhalattan jedhe Phexros immoo. Akka jiraatutti hafa. Sanyii duumini nu keessa ga'e sanyii tortoru miti. Ifatti dhalatte dukkanan sodaatiin siin jechaan jira. Inni si bira jiru isa biyya lafaa kana keessa jiru. Koronaa, HIV, kaansarii maqaasaa duubanaadhaa isa si keessa jiru caala malee inni hin caalu. Dhukkubi isa caalu dhufuu danda'a. Iiboollaa caala Yesuus. Isa dhanna namaa dhiigaan tortorse, isa dhanna namaa ajaadhaan tortorse, isa gaggabdoodhaan nama jeessu, kaansarii, dambizaatii, onnee dhukkuba kana hin caala Yesuusitti hima. Hin caala jedhi Yesuusiin ofirratti moosisi malee dhukkuba kee ofirratti moosin. Akka jedha raajiin Masrat. Gooftaa guddaa malee dhukkuba guddaa hin beeknudha. Natti tola kun na keessa feera. Gooftaa guddaa hin qaban. Samaayinaa midrin yefaxxara geeta. Waaqaaf lafa uume, waaqaaf lafa ginnuume, badiisni dhukkuboonni kun hundumtuu lafatti isheen uume irratti waan uumamteef isa uume sana harkan jira malee isa uumameen nabiita miti ammanaan. Uumamaan to'atamuutu hin ta'in uumaadhaan to'atamuuf han dhaladhen siluma isaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Maal jedha hojii ergamootaa boqonnaa 20:17-18 dukkanatti gara ifaa angoo seexanaa jala gara Waaqayyootti haa deebi'aniif ija isaanii bantaa jedheedha. Dukkanatti gara ifaati. Efesoon boqonnaa 1:5 maal jedha? Isinii dukkana turtanii amma garuu ifadhaa'edha. Na dhageessu dukkana keessa turtan jedhamiti. Eenyummaadha dukkanni isiniin jechaa jiraan. Dukkana keessa ture. Sabni dukkana keessa ture. Sabi sun kakuu qaba. Waaqayyooti. Waaqayyo waadaa galeef. Kanaaf Israa'el badeen badu kan jedhameefu kanaaf. Garuu bittaa dukkana jala ture. Nuyi warri ormi immoo siluma isaa'u dukkana ture. Abbaan keenya dukkana waan ta'eef ijoollee dukkanaa ture. Ammoo abbaa keenyatu ifa waan ta'eef nuyi ijoollee ifaati. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Kanaaf yommuu lollu ji'a 2 dura kana baay'ee dubbachaan ture. Elaa akka jedha. Nuyi namoota foon uffatanii wajjinii wal lolla miti. Garuu jedha aboo kan qaban, gooftummaa kan qaban, warra bantii Waaqaa keessaa biyya lafaa isa dukkanaa keessa jiru seerratan. Biyyi lafaa kun dukkana kee jirti ammayyuu. Hani Yesuusiin amane duwwaatu ifa ba'aaf. Warri kaan ammayyuu angoo dukkanaa jalala. Nuyi loluma lolluyyuu heeboodhaan nama barbaanna miti. Nuyi hafuuraan lolla. Hidhata isaanii hidhatee dhufe akkuma Elsaa'i lafa keessise buddeen nyaachise isa si ajjeesuu dhufe nyaata nyaachista.
sagalee waaqayyo diina kee nyaachisi obaasee barreeffamee jira. Kana gochuu keetti diimii yookaan barbadaa abiddaa mataarra keessaa sirraa kan eegamu mucaa jireenyaarraa kan eegamu jireenya malee du'a miti. Gooftaan Yesus warra isa waraananiif dhiisiifii jedhe. Kanaaf Isxifaanos waan godhan hin beekanii dhiisii fedhe abbaama fakkaatee biyya lafaa kanarraa darbe. Abbaasaa fakkaate. Abbaasaas tumanii ajjeesanii isas tumanii ajjeesan. Dhaggeeffadhu. Gaarummaadhaaf biyya lafaa kanarra jirra miti. Lolli kun ittuma fufa. Addunyaa lafaarra waggaa har'aas lolli kee ittuma fufa. Waggaa 10 amma dulloomtee duututti lolli kun sirraa hin caamu. Haninni sirraa caamu gaafa lafarraa sokkitu duwwaadha. Seexanni sa'aatii 24 siif hin ciisu, atis sa'aatii 24 hin ciisiniif. Addunyaan dukkanaa sa'aatii 24 lola taanaan addunyaan ifaas sa'aatii 24 loluun dirqamadha. Kanaaf yaa obboleessa koo yaa obboleettii koo warri teessanii na dhaggeeffachaa jirtan maal jedhaa? Phaawulos warra Qolaasiisii fi boqonnaa 1 lakkoofsa 13 irraa maal jedhaa? Innoo aboo dukkanaa jalaa nu baasee gara mootummaa ilma isaa isa jaallatamaatti nu dabarseedha. Nu dabarsaa miti. Nuyi aboo dukkanaa jalaa baaneerra. Nuyi eenyummaa dukkanaa jala jiraachuu tasumaa hin dandeenyu. Na dhagaa jirtu. Warri na dhageessan garaa keessanitti qiimii qabattanii nama loltanii ifa kiyaan jira jettanii matuma hin danda'amu. Ergaa Yohaannis duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 4-5 dubbiseen isinii fixa. Wangeela Yohaannis. Jireenyi isa keessa ture. Jireenyichi ifa dhala namootaa ture jedha. Dukkannis isa keessa isa bira ga'uu matumaa hin dandeenye. Jireenyi isa keessa ture. Eeyookkees Kiristoos keessa. Innoo ifa dhala namootaati. Ati jireenya keessa jirta taanaan biyya lafaaf ifadha. Addunyaa lafaaf ifadha. Jireenya keef ifadha. Mul'ata keef ifadha. Baatirii anatu qabatee deema malee baatirii na qabatee deema miti. Natti agarsiisa. Lafan deemu hundumaa natti agarsiisa. Gufuu jiru, boolla jiru natti agarsiisa. Iyesuus Kiristoosiin qabannee gaafa deemnus akkasuma nutti agarsiisa. Torbanarraa waan ta'u nutti himuu qaba. Ji'arraa waan ta'u nutti himuu qaba. Kanaachi abbaadha jennee wajjin jiraachuu nu rakkisa. Tilmaamaan hin jiraatin kadhadhu kan kadhateen argateedha. Iyesuus siif ifa dhugaan siin jedha. Waaqayyo yoo kadhattee waan garaa keessiif laata miti. Waan yaada isaa sitti guuta. Han barbaadde dhabuu dandeessa. Kan inni siif barbaadu garuu hin argatta. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Egaa Waaqayyo ifa. Gonkumaa dukkanni bira hin jiru eeggeedhe nuyi ijoollee ifaa eeggii taane mee of keessa waa ilaalaa. Dukkanni jiraa laata. Dukkana jira taanaan nuyi tasumaa isa hin argineedha. Tasumaa isa utuun argin waldaa keessa jiraachuu immoo Waaqayyo nu haa oolchu. Eeggii argine bifa Waaqayyo qabu sanaan namoota wajjiniin gidduu isaanii geenye hamma ergamoonni gurguddaan Waaqa dhufe hamma jedhamanitti hojii Waaqayyo hojjetanii darban. Gatii kaffalanii. Gatiin keenya jireenya bara baraati. Hiyyoomuu dandeessa, sooromuu dandeessa. Anati waamamte warra kana lamaanii miti. Jireenyaaf waamamte. Ifaaf waamamte. Namootaaf qoodamuudhaaf waamamte. Kanaaf warri dubbii kana dhageessan televizyiina hiddaaf hundee kana bira akkasin bira dhaabbattan nan barbaada. Qabeenya keessaniin. Dur ispoonsara namoo tokko nuu ta'e ture haala qaala'insa yeroo kanaan kan ka'e abbaa san argachuu hin dandeenye. Amma ofii keenyaa kaffallee isin bira geenya. Miindaa keenya miti, miindaaf miti. Qilleensuma kana akka hin dabarsu akkasin bira dhaabbattan sarara foddaa TV keessanii jala daddarbaa jiru. Kanaan baankii Oromiyaa, gamtaa Oromiyaa fi akkasuma baankii daldala Itoophiyaa karaa kana lamaanii na bira akkasin dhaabbattan isiniin jedhaa. Miin galateeffanna Waaqayyoodhaan. Yaa isa hundumaa dandeessu ifa taatee ifa nu goote danda'aa taatee hundumaa nu dandeessiste irra aantee irra nu oolchite kuttee baatee kuttee na baaste inni cabsee darbu fuuldura isaanii darbeera isaanis cabsanii ba'uudha sagaleen kee ati hin cabsita taanaan nuunis hin cabsina diigi bishaan kana Muse hiriyette dhaqi miila kee cuubii yaa Iyyaasu hin cita jette waan nuyi cuubnuun waan nuyi hirruun humna keetu darba. Hin danda'u ittiin beeku barbaraan hin dandeessa. Sagantaa koo kanatti illee siinan si dabarsa. Sabana dhaggeeffate kan
ifa taatee keessa jiraachuun kee maqaa Yesuusiin isaaniif mul'atu. Waan kana gootuuf galanni siif haa ta'u, sagalee kee kana keessa keenyatti nuu eebbisi, simboof surraa nuuf haa ta'u maqaa Yesuusiin ameen. Torbanarraa sa'aatii kanatti walitti deebina. Waaqayyo isin haa eebbisu.